Abbaan teekwaandoo uume Father of Teekwaandoo jechuun kan beekamu eenyu? Maqaan teekwaandoo jedhu hoo bara kam moggaafame? Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa isiniin jecha arras barumsa teekwaandoo haaraa walitti deebinee jira. Barumsi keenya kanarraan tana seenaa nama teekwaandoo uumeeti. Maqaan isaa Jeneraal Chuu Hongihee jedhama. Jeneraal Chuu Hongiheen seenaa isaa gabaabaa hojii inni hojjete yookiin bu'aa inni gara addunyaatti fidee fi karaa inni keessa dabare gabaabinaan hanga qabxiilee 5 takka isiniif qooduu barbaada. Qabxii takkaffaan Jeneraal Chuu Hongihiin barri dhaloota isaa guyyaa 9 baatii sadaasaa bara 1918 Kooriyaa Kaabaa keessatti dhalate. Yeroo ijoollummaa yookiin xiqqaa turetti socho'aa fi of eeggannoo jiidoo yookiin teekkiwaan barachuu jalqabee imala isaa eegale. Qabxii lammaffaan jireenya waraanaa. Akkuma beekamu bara 1910 irraa eegalee hanga bara 1945tti Kooriyaan Jaappaan jalatti koloneeffatamtee turte. Jeneraal Chuu Hongiheen yeroo Jaappaan Kooriyaa irra qubate barachuun isaa dhiphachuu baatus to'annaa waraanaa jalatti guddate. Boqonnaa Jaappaan booda waraana Kooriyaa keessatti of muudee jeneraal ta'uun hoggansa cimaa argate. Qabxii sadaffaan uumama teekwaandoo bara 1950 irraa hanga bara 1960 keessa sochiilee garaagaraa makuun mala waraanaa haaraa uumuu jalqabe. Akkuma kanatti itti fufuudhaan leenjii ajaa'ibaa tan namni tokko irraa duroomuu hin dandeenye kalaqee aartii bocee kalaqe kanaaf bara 1955 maqaa teekwaandoo jedhu itti moggaase. Kanatti aansuudhaan aartiin kun akka dagaaguuf waldaa teekwaandoo addunyaa yookiin ida'amtii teekwaandoo addunyaa teekwaandoon federeeshinii qabaachuu qaba jechuudhaan bara 1966 International Taekwondo Federation yookiin ITF jechuun hundeessee dhaaba ITF jedhu ijaaruun addunyatti beeksise. Sochiin tuulootaa yookiin paatarniin 24 seera qabsoo akkasuma spirit martial art jechuun hoggansa lubbuu seera aadaa akkasuma amala gaarii of keessaa qabuun leenjii martial artii kana babal'isuuf kan Jeneraal Chuu Hongiheen qopheesse yoo ta'u tokkoon paatarnii teekwaandoo 24 akkaa fi bakka akkasuma waan hojjetameef qaba waan ta'eef yoo rabbi jedhee bal'inaan kan yeroo biraa waliin laallu ta'a. Qabxii afraffaan hojii inni hojjete. Teekwaandoo addunyaa guutuu keessatti babal'isuuf biyyoota 100 ol deeme. Kitaabota leenjii fi seera teekwaandoo barreesse. Barattoota 1000 lakkaa'aman leenjisee ITF'n akka beekamu godhe. Qabxii shanaffaa du'a isaa Jeneraal Chuu Hongihiin gaafa guyyaa 15 baatii waxabajjii bara 2002 Kooriyaa Kaabaa magaalaa beekamtuu iddoo Pyongyang jedhamtutti du'aan addunyaa tanarraa boqotan. Gabaabumatti Jeneraal Chuu Hongiheen abbaa teekwaandoo uume yoo ta'u sochii seera akkasuma roga ispoortii kana hunda ittiin gurmeessan hundarra gahee guddaa qaba. Maaliif nama guddaa ta'e? Lammii fi biyya isaatiif qabsaa'e. Lammii fi biyya isaa bira dabruun dhaloota addunyaatiif karaa qabsoo taraare. Nageenya biyyaatiifis aarsaa guddaa kafale. Haala amala bareedaa ijaaree leenjii teekwaandoo akka aartii lammii Kooriyaa qofa ta'uu osoo hin taane akka aartii addunyaa maraaf ta'u godhee qopheessee addunyaa tanarraa dabale. Barumsi har'aaf qabannee dhufne kana fakkaata. Hanga barumsa teekwaandoo biraatiin walitti deebinu nagaan nuuf jiraadha.